الحمد لله رب العالمين، وصلاة وسلاما على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Obboleeyyan kiyya، sagantaan gabaabduun qabadhee amma isinitti deebi'e i'tikaaf waan jedhamu. I'tikaafa jechuun eeganaa garteetiniin duuba maal inni garteetiniin duuba kan jedhu isinii dubbadha. I'tikaafa jechuun inni gartee juluusa, bakkuma wayii namni gartee lazzamee taa'u. Laakiin ammoo i'tikaafni akka shar'iititti luzuumul masjidi littafarrugi lixaa'ati Illaahi azza wa jalla, masjida qabatanii eeganaa gaa duuba taa'uudha. Masjida qabatanii duuba taa'u. Maaliif? Lixaa'ati Illaahi azza wa jalla, ibaadaa Rabbii godhuuf masjida qabatanii masjida taa'uudha. وهو من السنن الثابتة بكتاب الله وسنة رسوله عليه الصلاة والسلام. Sunnaa Qur'aanaa fi hadiisaanillee gartee duuba sabatte. I'tikaafni kuni Qur'aanaanis gartee sabatee jira, hadiisa Nabii keennaatiinis sabatee jira duuba jechu. Qaala Allaahu azza wa jal, Rabbi maal jedhe duuba? Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fil masaajid. Maatii keessan eeganaa gartee duuba itti hin dhihaatinaa haala taa'oo taataniin masjida keessa i'tikaafa jedhee Rabbiin keenya Qur'aana keessatti waa'ee i'tikaafa duuba dubbatee jechu. وقد اعتكف النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي اللين اعتكاف تاءني جرا، واعتكف أصحابه معه، صحابين إساني اللين أكسما نبي ربي ولين تاءني جرا، وبعده، إيغا نبي ربي دبرني اللين أكسما اعتكاف تاءني جراني جتشو. فعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم اعتكف الأشهر الأول من رمضان. نبي محمد عليه الصلاة والسلام كرنيان درا تاء رمضان الرا، ثم اعتكف الأشهر الأوسط، eeganaa gartee bara biraa ammoo kurnyan walakkaa keessa taa'anii، ثم قال إني أعتكف العشر الأول ألتمس هذه الليلة. Ani gartee kurnyan duraa keessatti ni taa'a ليلة القدر barbaaduuf jecha. ثم أعتكف العشر الأوسط، kurnyan booda eegasii gartee ni taa'a. Eeganaa gartee bifa kanaan turee jedhanii dubbatan. Kurnyan duraallee taa'ee jira leelatal qadrii kana barbaaduuf, ta walakkaallee taa'ee jira kurnyan eenyu leelatal qadriin kan jedhamu kana barbaaduuf. ثم أتيت فقيل لي، eegasii gartee natti dhufamee naan jedhamee jira، إنها في العشر الأواخر، isiin kurnyan boodaa keessatti argamtii naan jedhamee jira. فمن أحب منكم أن يعتكف فليعتكف. Namni isinirraa eeganaa gaa duuba kurnyan boodaa kana taa'uu fedhe yookiin jaalate haa taa'u na waliin jedhanii Nabi Muhammad kurnyan boodaa taa'anii garteetiin duuba jechu. I'tikaafni kun ammoo, obboleeyyan kiyya, Qur'aana hadiisan sabatu isaa gartee gabaabbinaan agarree jirra. Maqsuudni i'tikaafa kanaa maaliin? Wanni gartee namni maatii ufii irraa, ilmaan ufii irraa baqatee jireenya ufii hagam tokko akka nama gartee ittiin oodeetitti irraa garagalee yookiin akka nama jibbeetitti masjidatti galee maaf ta'a? Wanni gartee kana godhaniif انقطاع الإنسان عن الناس، nama irraa citu taan maatii ufii irraa citu, ilmaan ufii irraa citu. Maaliif? ليتفرغ لطاعة الله في مسجد من مساجده، akka ibaadaa Rabbii qofatti qulqullaahuuf masjida garteetiin keessatti galee, masjida Rabbiititti galee ibaadaa Rabbii qofaaf akka qulqullaahuuf, jireenya addunyaa kanarraa hagam tokko gartee duuba akka cituufi jechu. طلبا لفضله وثوابه، Rabbi ufii kanarra gartee sawaaba wahii barbaaduuf, khayrii wahii gartee barbaaduuf cituudha, namarraa adda bahuudha. Akkuma san وإدراك ليلة القدر، halkan leeylatal qadri ka jedhamu kanallee argatuuf jecha eeganaa garteetiin duuba masjidatti bahuudha jechu. Kanaaf maaltu barbaachisa duuba nama i'tikaafa taa'u kanarraa? Wanni barbaachisu maal inni? Zikrii Rabbii gartee qaraatii Qur'aanaa, salaatuu, cibaadaa garagaraa gartee godhutu isarraa barbaachisa. Waan ammoo bu'aa isaan qabne irraa eegana gartee hin fayyadamne irraa fagaachuutu isarraa barbaachisa. Yaada gartee duniyaa olii gad oofuu, i'tikaafa yookiin mataaf ta'ama yeroo ammaa kana keessatti as taa'ee inni waliinillee dubbatuu ni danda'a, waan garagaraa olii gad oofuu danda'a. Meeshaa akkasii achii fuudhi, kan akkasii godhii, sana akkasii gurgurii, sana ammoo achii biti, achii buusii, kana garteetiniin duuba godhuu hin qabu. Eega gartee masjidatti galee waan silaa dhaammata walumaatii fiititti dhaammatee kana kana godhaa jedhee zikrii Rabbii godhu, qaraatii gartee Qur'aanaa qara'uudha. Ibaadaa gartee garagaraa godhuudha. Kanatu gartee duuba isarraa barbaachisa jechu. Akkuma san namni i'tikaafa taa'u kuni masjida irraa bayuu hin qabu. Masjida irraa bahee deemuu hin qabu. Waan hajaa daruurii eeganaa gartee wadda'atuuf, mana fincaanii seenuuf, waan akkanaa kanneen gartee duuba yoo taate malee bahuun eeganaa gaa duuba isarraa hin barbaachisu. Insha Allahu ta'aalaa waan kanniin ilaallatee kan biraallee yoo Rabbi fedhe waa'ee fadlii leeylatal qadri keessatti bal'innaan insha Allahu ta'aalaa isinii ka dubbadhu taha. Kanaaf nu martu i'tikaafa masjidatti gallee taa'uun nurraa barbaachisaadha. Addunyaa kanarra gartee haga jiraannu waan hin beeyneef carraadha. Fursatul umri. Eegana Ramadaana dhaqqabuun, keessaahuu kurnyan boodaa kana dhaqqabuun, fursaa umrii eeganaa gartee Rabbi nuuf kenne, carraa nu umrii keenya keessatti arganne waan taheef, insha Allahu ta'aalaa itti jabaadha, itti fayyadamaa isiniin jedha. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala aalihi wa sahbihi wa sallim.